ne namni ofiin ija namaa keessa seenna namni akka ofiin nu laalu gochuu dandeenya. Zimmettanii bilbilaan qofa wal jalajjantanii gaafa dhattanii wal bira geessanii wal hiikuu osoo torbeen gahin kudha fireen gahin way an akkasin sisee sagaleen keen bareeda ture ati yeroo qaama na bira dhuftu akkasii hin bareeddu maal borciin kun jismiin kee adda namaan baafamu jedhee nama arrabsa dhiirri jechuudha. Ofiin taazabsiisinaati. Suuraalee ka'inaa ergeeroon jedhe suuraa bakka hin taane waan hin taane sawwartanii erguu dhiistanii jechuudha. Yoo ofii keessanitti wallaahi fungaa taatanu ana caala fungaan jira amma laalame funyaan natti hin jiru. Argitanii mokoroonii jechuudha. Garuu jismii namni naga'u hin jiru. Na amana kana fungaa feete taatu jechuudha. Shanqaxxi jettee ati seeftii kan kee eeggattee shanqaxxi jettee ati of eeggattee seeftii kee eeggattee naan ija namaa keessa seente jechuudha. Gaafa ija namaa keessa seente ofiisi barbaadee dhufa. Ofiisi barbaadee jechuudha. Si naasa'ee si janajjanee si barbaadee si fedhee si argatee si fuudhanii kaasii hidhatee halaalaan jechuudha. Kalaas akkattaman. Kunaan fungaan kun jechuudha. Halaalaan ni kana hidhatee na fuudhe jechuudha. Maali maan bareeduma nama caaleeti? Hin caallee bara. Garuu ammas immoo amala qabaadhaa. Amma akkatti deemtanii jiruu namaa keessa seentanii jechuudha. Komentii nama jala deemtanii utuu nama arrabsitanuu jaarsi kan kee gara fuulduraa yoo si arge siin fuudhu. Tish maal kun baalageenii jiruu namaa keessa seentee deemtee zimmettee waan siin galchine keessatti nama arrabsitti siin jedhaa. Si taazzabaa siin fuudhu jechuudha. Akka inni si fuudhu yoo feeta ta'e tokkoffaa ofitti adaba horii. Tokkoffaa nama of kabajutu nama kabaja. Atiyyuu ofiyyuun kabajoo an akkamitti kabajaan sirraa eega kabaja sirraa eega. Namni ati of hin kabajne kan nama hin kabajne gaafa deemtee nama arrabsitu ana jalatti dhuftee gaafa na arrabsitu waan sin galchinetti wantan badaa wanti badaa an dubbadheen jiru nama hin arrabsine nama tokko komentii godhee hin arrabsu mana namaa deeme assalaamu alaykum hin jedhaa nan dubbisa akkam jirtu faamilii jedheetan hunda namaatu sanagaa gaafadheetin yoo ol nagalchan galeetan miyuutii koo qabadheen ta'a yoo haasawamaa jiraate haasawaa jarri haasawaa jiran dura dhaggeeffadhee keetan yaada waan na kennachuu na barbaachisu irratti yaada kennadheen baha. Kun tiiktaakii irratti jechuudha. Irratti immoo natti dargate. Lafa irratti immoo amali kan koo kana daranii jechuudha. Waan nan galchine keessan galu jiruu namaa keessan seenu waa'ee namaa hin hordofu. Ekeleen eessaan baate eessaan galte maal uffatte maal nyaatte mana siitti maal godhatte maggaarajaa akkamii fannifatte ansoolaa akkamii amma waan akkasii fa'i jira dubartiin mana gatteessi taanaan lafa jechuudha bilbilli sa'aa 24 si ekeleen koo hadha manaa baatee anchi uffata siin uffattee jirtu waan inni fakkaatu eessaa bitattee qoy gosiisii bitanna ansoolaa si yoo argiteetta maggaarajaa siin argiyan waan akkoosin bittee taraadhaa bitteem mandara keessaa bitteem waan si ajaa'ibu waa'ee namaa osoo haasa'uu gubataa oola jechuudha. Jiruu nama dhiisaa waan akkasii. Wallahi lafa irrattis amala akkanaa keessaa bahaa. Mana keessattis jechuudha. Akka yaaboo jirtaa si yaade nagumaan dawwaleetu. Inni jedhe bari akkas kunoo wallahi laaziim siiduu naan tokko. Sarraatanyaa qaxaratteedhani. Sarraatanyaa qaxarattee jechuudha. Sarraatanyaan si immoo waan si wayi nama guddaa bar maaliif nama guddaa hojjetattu dubartiin koo ofiif hojjetatti silaa. Akkamitti akkamitti hojii jiraata haara mareediin sarraatanyaatu hojjeta waa hundayyuu. Kun amma waan nama hin galchineedha. Yoo dandeesse jiruu kan kee pilaan itti baafattee jechuudha. Oolmaa kan kee ofirrattuu pilaan baafattee jechuudha. Ofuma irratti pilaanii baaftee ani yeroon ganama ka'e akkas gochuun qaba jettee ofirratti yoo pilaan gootee warabbal kaa'abaa yeroo namaafuu yeroon argattu. Ofiifuu yeroo wal siin ga'u jechuudha. Anaafuu yeroo wal naa ga'uu dinnaan maaliin godhe? Sarraatanyatti fideetan torbee keessaa guyyaa 3 kottuuti guyyaa 2 kottuuti mana guutuu kaasiitii naa qulqulleessi ansoolaa algaa naa jijjiiriiti uffata walitti kuufame miiccii fannisiitii deemi annan kaafadha. Ansoolaa maggaarajaa manaamini torbeetti guyyaa tokko naa jijjiiri. Sana booda nazaafaa guutuu immoo naa nazzafi. Guyyaarraa waan hin godhu immoo waanan qursii hojjedhe jaarsa kootiif waanan misaa hojjedhe herbaata hojjedhe shaayii danfise buna danfise anuunan miiccadha qodaa. Nyaata anuunan dalaga jedheetiin akkasitti pilaanii baafadhe. Sana booda yeroo sanarraa hafee al tokko laayivii nan seenaa. Laayivii suuraa kaadhee tan seenee yeroo muuziqaa isinii banee isin bahaarsu jechuudha. Faamiliitoo kan koo hin jirani amma faamiliin kan koo nama 8-10 hin jiru. Yeroon fidee jara galchoo asiin jara kaa'itan jechuudha. Asiis mana keessaas an jiruu kan koo hin dhaabu ammas taanaan. Wanti hojjetamuu qabu jira taanaan godhataatan taa'efataa jedhaa jechuudha.
Maali kun smartummaadha osoo beektanii. Kun nuuroo bazadeedha. Nuuroo bazadee isa jarra amaaraa jettu san. Jireenya darbuu jechuudha. Fakkeenyaaf namni tokko yoo ka'ee ganama ka'ee mana xaragee fuula dhiqatee jechuudha. Mana xaragaa, mana qulqulleessaa sana booda qursii jaarsaaf hojjetaa, qursii nyaataa, achi ka'ee isaanii sana kaasaa, shaayii yookaan buna danfifataa hin dhugaa sana kaasee maxbaqa galchaa hin miiccaa. Achi ka'ee utumanni guddi jedhu misaan gaha. Misaa ka'ee, misaa hojjetee, misaa jaarsaaf hojjetee, jaarsi dhufee misaa nyaatamee, yeroo misaa nyaatamee keessaanii misaatti nyaatame kaasamee isa qodaan maxbaqa keessaa bade miiccamee ammoo tun jedhin iraatni ga'a jechuudha. Gaafa iraatni ka'e ammas iraata hojjechuudhaaf immoo walii gadi shurru guddi. Kana gidduudhaan shaayii fidii, bishaan fidii, nu danfisi, uffata miiccuu jira, algaa hafuu jira, mana gadi xaragachuu jira. Kun hundi taa'ee si eeggata jechuudha. Yoo ismaart taate hoo waa'ee mana qulqulleessuu keessaa firii of gooteetta laan. Amma kiyyatti mana qulqulleessuu keessaa firii ta'eera. Waan tokko bakka itti nyaanne sifraa hafeetan yeroo nyaata nyaannu yoo waa bubbuute nan kaasa. Qodaatti nyaanne nan miica. Waan ani hojjedhe nan miica. Akkasii bakka akkattaman. Yeroo sakaanoo ofiifan kennadha jechuudha. Rifeensan qabanan filadhaa. Waan itti dibatanu dibadheetan sa'a 2 tursiisee deemee miicaa. Fuula kiyyan hin eeggadhaa. Jismii kiyyan hin eeggadhaa. Shanqaxqat jechuufanniyyuu ofiif shirri guddi jedha jechuudha. Jaarsi kiyya siyoonan zimmedhee garaa isaa qofa gabbaree jechuudha. Nyaata hojjechuu kushiinaa keessaa utuu nan hin bahin shiitiin ganama uffadhee kushiinaa seene jechuudha. Osoon qursii hojjedhee fidee nyaachisu, misaa hojjedhee fidee nyaachisu, irbaanni natti ga'ee irbaatas fidee hojjedhee nyaachisee osoon jedhuu rafuun gahee jennaan shiituma kanaan jechuudha. Kan qursiin inqulaalii yoo ta'e inqulaalii jedhee keeyachi darbee misaan immoo yoo shiroo ta'e shiroo jedhee itti darbee immoo irbaanni yoo waan biraa ta'e waan gosa 3 nyaanni gosa 3 foolii dhahee jechuudha. Sana yoo isa bira dhaqe jechuudha. Wanti inni irratti hin fuuneefis hin jiru. Wanti inni na jibbaa hin deemneefis hin jiru. Yoo nan jechuudha. Nyaata koo dalagadhee ofii kooti qulqullina kan koo eeggadhee seeftii koo eegee yeroo hundatti urgaahee jechuudha. Natti kottu. Of jechisiise jechuudha. Isaa wajjin jiraadhee yaa salaam yaala siiduu sawu yallam addunyaa laa ilaal. Bakka. Maaliif anaree kan of qaqqabate anaree. Anatoyyuu shambaa jedhee jechuudha. Dhiqatee diddibatee yeroo hundee jechuudha. Rifeensa kana bittinni godhee isaa wajjin qumxaa kiyya uffadhee yoon barbaade jechuudha. Yoon barbaade shiita uffadhee yoon barbaade waan barbaade uffadhee waan jaarsa biratti uffatamu jechuudha. Kaameraa jarbaa waan jiru gaa hin dubbatamu. Waan barbaachisu isaaf shittoo kiyya jechuudha. Shittoon jechuudha kan xuutmeeshaa shittoon qobaatti jira. Beekadhaa ammas wanti isin baruu qabdan. Wallaahi deemaa googilii sarchi godhaa yoo wallaaltan madaamota keessan gaafadhaa. Xuutmeeshaadhaaf shittoon qobaatti jira. Akkas wanti itti diddiban. Rifeensaaf shittoon qobaatti jira. Kan rifeensaa jechuudha. Jaarsi kan kee yeroon akkana ofitti si qabee jechuudha. Jedhee mataa keessa si dhungachuudha jedhee mataan kan kee kun dassi mil shittaan hin horoo gabbaan. Rifeensi kan kee jechuudha. Sindittee jetti qibaatiitti dibdee ukkaamsitee hiitee jechuudha. Gaafa jaarsa kan kee jala deemte rifeensa kee ofitti qabee yeroo inni dhungatu yoo inni jechuudha. Immik kaalau. Innaa namni dhimmaa inni adda da'u jedha achi garagalee warabbal ka'aban aman. Jedha wallaahi yoo sinitti illee baasee dubbachuun itti ulfaate jechuudha. Abadan itti deebi'ee mataa kan kee dhungatu. Wallaahi laazim na aman. Itti deebi'ee rifeensa kan kee ofitti qabee dubbatu. Hin dhungatu. Wallaahi na aman. Kanaafoo rifeensa kee mee isinumti hundi keessan mee rifeensa keessan akkas harkisaatii dhungadhaa. Yoo as gahaate dhungadhaa. Yoo isin geenye akkana ooqaatii jedhaa dhungadhaa. Wara fuunfadhaa jechuu kooti. Fuunfadhaa mee fuunfadhaa warabbal ka'aba isinoof taazabdu jechuudha. Mee nama meeqatas jala jira. Wallaahi dhugaa yerootti hiiban hin jaallatu malee namni. Mee iffuunfadhaa isinuu rifeensa keessan. Mee akkas godhaate jechuudha uffata keessan akkas godhaate jedhaati of fuunfadhaa waan jettan. Yeroo sanaa wallaahi gorsaa jirti mucattiin kun jettu. Isinumaaf ani isin gorsaara. Waan ofii kooti godhurraan isin gorsaara. Waan tokko walitti maa deemuun gaariidha. Maaliifi namni keenya walitti himu. Gaafa inni salphatee ta'ee jaarsis gadi baasee ari'ee yookaan immoo ofiifis jaarsa dhabee ni urgaa. Leensu as jirtaati. Waayineen man salphadhe yoona faamiliin guutuun as jira. Inna yeroo akkasitti wal gorsinu osoo akkatti wal gorsine jechuudha warabbal kaabaa wanti hundinuu akkatti dhiqanuu qabaa. Karaa ittiin dhiqanuu qabaa.
zim ay amma kan taasoof nagaa safuu waan jedhamu jira guddisa waan jedhamutu jira sana fi malee an waan dubbatamuu qabu waan irra keessa raasiniifan dubbadha waan biraa immoo isinuu gaafa of jaallataa deemtan gaafa qulqulluu taatanii ofiif of jaallattu bara warabbal kaaba ofiifuu das ofitti jettu bakka jismii keessan yeroo laaltan jechuudha yoo qullaa jiraattan yoo miila keessan irraa akkas ilaaltan yoo qeensa miilaa keessan laaltan gaafadha ijoollee kaayiroo guutuu dawwalaati warabbal kaaba isiniif himanii wayne siidunaa bakka biraa dhiisi miila siirratti biddeen nyaatta jedhu warabbal kaaba qeensi kan koo jechuudha intiniin si eegamte arki kan koo jechuudha maaliifi of eeggachuun laraas ነው ofiifif jaallatta bar yesaውን ተውና ifiifif jaallatta wallahi alazim yeroo deemte jechuudha miila kan kee jala yoo laalani ofuma keeti yeroo siliperii ofattee mana keessa deemte jechuudha miila kan kee akkana gajjattee of laaltu raasishin tawajjaallash warabbi na amana kijiba minam jechuu dhiisaati jechuudha waan asin gorse kana utuma na arabsaan dhaggeeffadhaasi nan beeka na mala keessan wallahi amala keessan nan beeka na arabsaatuma kijibdi sobdu jedhaadhumayyuu jettanii akkasiin fudhataa artanu nan beekaa yaa rakkoon qabu na arabsaatuma fudhadhaasi nan sin gorsuu dudduubatti wanti hin deebi'u hin jiru inna rifeensi shittoo mataa qobaatti qabaa shittoo rifeensaa bitam qobaatti jira kan uffataa akkasii yeroo uffatatti dibdan ummachuudha uffata uffattanii zannaxanii fakkeenyaaf waan adii waan piinkii waan kalarii mul'isu kana uffattanii kaatanii shittoo fuutanii haadha si itti gootanii jechuudha asii alaamaa shittoo asii alaamaa shittoo asii alaamaa shittoo kunis galat akkasitti fageessaati jechuudha godhaa iheem galat ነው nama meeqan argaan deengadda gaafa idiyyuu jechuudha uffanni asii intinii todhisiifatamaa maali maqaansaa meekaa wayiiti uffatichi akkasiin waa bicuu xabbiti jennaan achumaan naannee akkanatti buqqedee ta'a waan akkasii godhatanii kaanii uffatanii kaanii shittoo immoo itti godhanii shittoon asii jechuudha bakka akka chaappaa badde wallaahi la'azii waan sin dhibu inna wal gorsuun bareedduudha dhugaa jirtu wallaahi dhugaa jirtu an gaafan dhugaa jirtu dubbadhu yoo fokkistuu hakkamii taate jechuudha wallaahi yoo hagam fokkiste yoo hagam fungaa akkasii dunaa kana taate la fungaan na caaltu hin jirtu beekaa garuu reedii shabalaa sana argachuun kan koo waliin jiraachuun kan koo har'a ga'uun kan koo ለምን የሚል ጥያቄ ሊፈጥርባችሁ ይገባል በቃ ግድ ነው ኦፍ ኬሰት ፈጣራ ግድ ይላል እንዴት ጀራቲ መልሱን ታገኛላችሁ namni fungaa akkamii ta'u gurraatti akkamii ta'u fokkistuu akkamii ta'u ጽዳቱን ከጠበቀ ራሱን ከጠበቀ ለራሱ ቫልዩ ከሰጠ ለራሱ ዋጋ ከሰጠ akka daayimandiitti jechuudha gatii daayimandiif kennamu yoo ofiif kenne